Anatu as isin waame hunda keessan anatu as isin barbaade gara biyyaatti galuudhaafani. Waan inni isin waameef ati isin beektu isinis hin beektanu. An sarpiraayiziin isin godhe dhimmaafan isin barbaade dhimma isin barbaadeef suuta walitti himna. Sana dura garuu namni gara kana teessan asliis haa ta'u Jamoonis, Siidonaanis, Mubeenis, Samiiraanis, Abduseenis namni isin keessaa radii dabalata. Namni na jibbu jira. Baay'ee si jaalanna, baay'ee si jaalanna goota koo. Baay'ee si jaalanna. Na jibbitaa? Seenaa hin jibbitaa? Na jaalataa? Meemee. So namni na jibbu hin jiruuni? Asii hoo? Sabiir. Namni na jibbu jira? Okay. Namni na jibbu erga hin jiraanne an humna garaaf nas isin barbaade ani waa tokkotu kena na jedhe deemuun koo geera yeroon deemu immoo callisee deemuu hin barbaanne wanta waan as sirreeffachuu qabu tokkotu jira. Waan sana garuu sin faana sirreessuu barbaada. Amma harki hunda keessanii hin barbaadu. Asli. Mube harka kee ka'i. As ka'i. Asli harka kee as ka'i. Hiriyoota Qur'aana Rabbiitiin yeroo araara buusnu hundi isaaniitu gammachuudhaan haala kanaan kan isaan Qur'aana Rabbii irraa harka ka'anii afootu waliif jedhaa turan haala kanaanii baay'ee nama gammachiisa alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Ragaan kun hundi keessan tarii sababa garaa garaatiin walitti dhuftanii jiraachuu danda'u. Hundi keessan dhimma jabaa ta'uu danda'a. Rakkoon keessan rakkoo jabaa ta'uu danda'a. Garuu Quraana kanaa fi Rabbii fi akkas jiraami. Rabbii fi Rasuulli jedhaan footilillaa jedhaan. Footilillaa. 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 Afoot. Hundumti keessan Rabbii jettanii afoot jettanii afoon harka keessan kaasaa. Amma sii fi mubeen barbaada. Mubeen isin lamaan waraana qabu qabu qabaatti ati asliinis waraanni keessan sababa keessan waqtaa jiru. Har'a booda waraana kee hiikkachiista. Waraana beeksisa jiru. Dhuguma waraana ta'ee. Atoon hiikkachiista. Waraana qabu warri qaba. Waraana. Okay. Okay. Amma kan dhumaatu naafa. Sam wal ka'e ta'u. Wallaa ka'e. Rabbi sin haa kabaju. Wallaa ka'e. Wallaa ka'e. Abbootiin illee olii jira. Sin lamaan hin barbaada. Yoo warra abbootiin rabbii jedha. Isin araara kan naamuus kan galatooma. Waan hafe nuti saafe teenyeetu dubbanna. Obboloota kiyya kana lamaan gidduutti maatii kanaa maatii kana gidduutti kana dura jireenya hawaasummaa jireenya bareedaa waliin jiraataa turaniiru. Amma garuu rakkoo xiqqoo gidduu isaaniitti mudatee ture warri miidiyaa hoksanii babal'isaa turanii amma garuu galata rabbii hiriyoota hiriyoota irra darbee bulti soddaadhaa wajjin nyaannee wajjin dhugneerra jireenyi isaanii nama baay'ee namni baay'een jireenya isaanii hinaafaa ture amma garuu alhamdulillah nageenya gidduu isaaniitti dhabamee ture bakka itti deebi'ee jira baga gammadee alhamdulillah jedhame gammadanii kana booda jireenya keessan akka kana duraatti akka jiraattan abdii guddaan qaba anis nagaanii qalbii nagaadhaanii biyya kana keessaa galaa galatoomaa ulfaataa. Thank you.